Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota jiraatota keenyaa kun TV DW sagantaa afaan Oromooti. Sagantaan afaan Oromoodha. Marii odaa DW irratti argamneeti jira. Akkuma beekamu sa'aatii kana guyyaa sanbataa dilbataa jechuudha. Marii odaa DW bal'inaan sa'aatii tokkoof kan wajjin mariin nu ta'a. Mariin keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu bal'inaan taateewwan gurguddoo bara kana keessa raawwataman keessumaayyuu bara 2012 keessa raawwataman irrattan bal'inaan kan wajjin mariin nu ta'a. Hamma xumura sagantaa keenyaatti nu faana ta'a. Isin mariisisuudhaan hamma xumuraatti isin faana kan ta'u ana Abboo Maqaasooti akkasumas gaazexeessaa afaan Oromoodhaati. Gaazexeessaa keenya kan ta'e Boruu Mash wajjin asistiirratti argamneeti jira. Boruu har'a sa'aatii bal'aa qabanneeti mata duree bal'aa irratti kan wajjin marataati turru. Keessumaayyuu taateewwan gurguddaa bara kana biyya kana keessatti geggeeffaman irraa eegallee hamma idil addunyaatti baaneeti kan wajjin dubbannu. Mee taateewwan gurguddaa kan biyya keessaatti eegarru siraan eegala? Ayyee ulfaadho akkuma beekamu barri 2012 kun gara dhumaarra ga'ee jira akka lakkoofsa warra Habashootaatti. Asirraa yeroo kaafnu fakkeenyaaf dhumarra kan ga'ee jiru har'a guyyaan qaammee tokko ta'eeti jira. Guyyaa 4 booda bara haaraa simatti Itoophiyaan. Kanaaf ammoo barri dabare kun 2012 kan amma darbuuf deemu kan qaccee irra ga'e kun Itoophiyaa keessatti waan haarawaa maan fidee jira ka jedhu ka irratti kaasuu kan dandeenyu. Asirra jalqaba kaasuu kan dandeenyu akkuma beekamu waa'ee taateewwan biyyoolessaa gurguddoo ta'an irraa kaaneeti kan dubbannu. Taateewwan biyyoolessaa gurguddoo kana dura hin baratamin wantoota haaraa uumaman keessaa yoo kaafne fakkeenyaaf haga bara heerri mootummaa biyya kanaa itti mirkanee itti kan uummataaf ifa ta'ee yookiin hojiirra ooluu haga eegalee asitti filannoon marsaa 5 biyya kana keessatti kan geggeeffamu beekamaadha. Amma bara kana ammoo bara 2012 kana keessatti Itoophiyaan haga sirna federaalizimiitiin hoogganamuu eegalte sirna abbootii humnaa kan sirna dhaadheessitoota sirna moototaa kan sirna mootiitirraa sirna nama tokkorraa gara sirna federaalizimiitti kan saboonni sablammootii fi uummattoonni Itoophiyaa wal ta'anii ittiin mootummaa mataa isaanii filataa turan sagalee isaaniitiin kan mootummaa filatamaa turan marsaa 6 irra ga'ee ture. Bara kanatti marsaa 6 irra haga galee asii ammoo bara 2012 kana keessa haala kana dura hin baratamneen kanaan dura yeroo isaa eeggatee marsaadhaan filannoon sun hamma miyyuu dimokiraatawaa haa ta'uu baatuuti yookiin immoo dimokiraatawaa haa ta'uuti hammuma fedheeyyuu wama fedheeyyuu yoo ta'e marsaadhaan filannoon yeroo isaa eeggatee kan geggeeffamaa ture yoo ta'u sababa dhibee COVID-19tiin wal qabatee filannoon Itoophiyaa kun akka marsaa 6ffaan kun akka biyyoolessaatti akka hin geggeeffamne kan jala muramee mootummaa biyya hoogganaatti jiruun kan yeroo amma aangoo qabatu paartii bilisiginnaatiin kan ibsamedha. Kanuma boordiin filannoo biyyaalessaatillee akka gaggeessuu hin dandeenye kan raggaasisee fi kan maqaa hiikoo heeraa jedhamuun filannoon kun guyyaa hin beekamneef akka achi suqu manni marii federeeshinii fi manni marii bakka bu'oota uummataa waliin ta'anii achi kan siksan beekamaadha. Guyyaa inni filatamullee hin beekamu. Faallaa isaatiin ammoo mootummaan naannoo Tigraay naannolee salgan hafan irraa filannoo kana gaggeessuudhaaf amma xumurarra ga'ee guyyaa kan laakkawataa jiru guyyaa qubaan laakkawaman kan laakkawataa jiru kun ammoo taateewwan jalqaba Itoophiyaa keessatti kan ta'an keessaa isa tokkodha. Asirratti waa'ee filannoo Tigraayitii fi waa'ee filannoo guddicha biyyaalessa Itoophiyaa kan marsaa 6ffaa kan hafe kanaan wal qabatee gabaasi addunyaa gurguddaanillee COVID politics of Ethiopian jedhee gabaaseeti jira. COVID-19 biyya Itoophiyaa keessatti politized akka ta'ame godhameeti kan gabaafamee jiru akka addunyaatti. Kanumaan wal qabatee ammoo waldiddaan mootummaa naannoo Tigraayitii fi paartii bilisiginnaa jidduutti uumame babal'atee biyya tanatti akka saboonni sablammoonni fi uummattoonni biyya tanaa amantaa mootummaarraa hin qabaatinillee akka godhee fi mormiin gurguddaan kana dura hin barataminillee biyya kana keessatti akka uumame kan kaasuu dandeenyu fi kanumaan wal qabatee ammoo hanguma mootummaan jijjiiramaa kun aangoo qabatee paartii addawaayii diigamtee paartiin qeenxee biyya tana keessatti bakka buufamtee as qofa keessatti lammiileen Itoophiyaa miliyoona 3 tokko ta'an akka buqqa'anii jiran biyya keessatti jechuudha. Buqqa'anii gara biraatti osoo hin deemin biyyuma keessatti lammiileen miliyoona 3.1 ta'anii akka jiran dhaabbanni humanitarian jedhamu dhaabbattoonni hedduun gabaasaniiti jiru. Gara biraatiin ammoo guyyatti lammiileen Itoophiyaa namni 10 kan gara biyya alaatti baqatan keessaa'u baqa biyya keessaa kanarraa kan ka'e kan gara biyya alaatti baqachuu irratti kan ga'eeni kan biyya keessatti buqqa'ani kan mana isaaniirra maatii isaaniirra buqqa'an miliyoona 3.1 jennee jirra. Isaan keessa ammoo warri kan biyya alaatti kan baqatan keessaa lammiileen Itoophiyaa namni 10 guyyatti akka du'aaf akka saaxilamu lubbuun keessa akka baatu dhaabbattoonni hedduun gabaasanii jiru. Gama biraatiin ammoo gaaga'ama hidha siyaasaa haaromsaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa gaaga'amaatti akka seene hidhi haaromsaa kun gara gaaga'amaatti seenee iddoowwan hedduutti waltajjiiwwan hedduutti dhimma kana furuudhaaf akka affeeramee fi waltajjii hanga ammaatti affeerame keessatti keessaayyuu waggoota arfan darban keessaa kan bara kanaa fi
kan bara engeddaa kan jalqabame akka siyaasaatti gara jijjiirame akka COVID-19 politics akka jedhame san hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaallee politicized ta'ee lammiileen biyya keessaa bara kana yeroo furmaatu sitti argatin kun ittiin arrafamanii kun ittiin arrafamanii hidha haaromsaa kana gara siyaasaatti jijjiiranii kun ittiin arrafamanii kun ittiin dhaadheffamanii kuuwwan jaallattoota biyyaa ta'anii kuuwwan ammoo warra biyya jibban ta'anii maqaa hayyoota hedduu kan lammiilee Itoophiyaa akka bakka lamatti wal qoodanii fi kun girrisaa ta'ee yookiin immoo kun baandaa jedhamee lakkaa'amee inni kun ammoo nama biyya jaallattoota ta'ee lakkaa'amee lammiileen biyya kanaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti yeroo jalqabaatiif akka yaada adda addaa qabaatan kan itti godhamedha waggaa 9 darbe kana keessa. Anis qabxilee lama tokko kaasee mas itti deebisee. Ati lamaan tokko kaasee achi gara kaasuudhaaf keessumaayyuu bara 2012 kana keessatti bal'inaan uummata Oromoo keessattuu akka biyya kanaatti yoo kaasne yeroo aartistii jabaatti dhabne aartist Haacaaluu Hundeessaadha bara kana yeroo itti dhabne yeroo guddaa fi uummanni Oromoodhaa qaroo isaa guddaa kan itti dhabe bara kana keessatti jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun uummanni Oromoodhaa aartistii kana dhabuun wajji wal qabatee aartii Oromoo keessatti hamma dhiibbaa guddaa geessuu akka danda'edha. Keessumaayyuu yeroo kana uummanni Oromoodhaa namoota sagalee ta'aniif namoota sagalee guddaa geggeessaa fi turan kan dhabe bara kana akka seenaatti kan dhiifama kan laallamu ta'eeti kun kan mul'atu kan manojii wal qabatee bara kana keessa qofa uummanni Oromoodhaa yeroo jumlaadhaan itti hidhame jechuun ni danda'ama. Lammiileen 20 ol ta'an yeroo jumlaadhaan mana hidhaatti itti darbataman bara kana keessatti kan galmaa'ee akkuma ati jalqaba duratti kaastee lammiileen miiliyoona 3.1 displace akka ta'e yookiin akka buqqa'e guutuu biyyaatitti akka Oromiyaatti ammoo namoonni 20 ol yeroo jalqabaatiif kun seenaa biyya kana keessatti bara kana keessa kan raawwatame haaluma wal fakkaatuun bara kana keessatti yeroo jalqabaatiif shamarran Oromoodhaa fincila dubartoota Oromoo kan jedhamu dubartoota Oromoodhaa jedhamee yeroo kana yeroo bal'inaan shamarran Oromoodhaa kallattii adda addaatiin sagalee isaanii ittiin dhageessifataati turan keessumaayyuu guyyoota hamma hadhaattiyyuu as deemnee yoo kaasne ta'e magaalaawwan bal'aa ta'an keessatti fakkeenyaaf magaalaa akka Shaashamannee keessatti ganama guyyaa hadhaa magaalaa akka Hirnaa keessatti Awwadaay keessatti yeroo bal'inaan itti gaggeeffamaa jiru Arsii Nageelleefa keessatti akkasumas Heeraroo Adaabbaa godinoota Arsii lixaa keessaa jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun Harargee bahaa fi Harargee lixaa keessas Asaboot fa'aatti bal'inaan shamarran Oromoodhaa yeroo itti gadi bahanii itti falmataatti jiranii fi sadarkaa guddaa irra yeroo itti gaanidha. Gama biraatiin paartileen siyaasaa Oromoodhaa kanneen sababa siyaasaatiin qara yeroo bal'aadhaaf biyyaa badanii turan yeroo biyyatti deebanii osoo hin turin deebanii mana hidhaatti yeroo itti guuraman bara kana keessa jechuun ni danda'ama. Keessumaayyuu paartileen siyaasaa Oromoodhaa baay'een isaanii jechuudha yeroo mana hidhaatti yeroo ammaa kana bal'inaan kanneen guutamanii fi manneen isaan ijaaratan yookiin sababa tokko tokkodhaaf waajjiraalee isaan banatan yeroo bara kana kan itti bal'inaan caccabe yookiin kanneen mootummaa kanaan itti saamsame bal'inaan akka ta'edha kan kaafamu mi'aatis itti deemiti. Asirratti dabalataan kan hin kaasuu barbaadu hagaa ajjecha artista Haacaaluu Hundeessaatiin qofa as keessatti lammiileen Oromoo 21,000 akka hidhaman gabaasni garagalaa gabaaseeti jira. Isaan keessaati immoo lammiileen 21,000 kan hidhaman keessa harki jireessi warra miseensota paartii kan ta'anii fi keessaayyuu paartii ABO keessaa namni 7,000 akka irraa hidhame paartiin ABOdhaa ibsa baaseen beeksisee jira. Paartiileen Oromoo keessaayyuu ABO fi KFO'n dhiibbaan cimaan akka irratti geggeeffame qisaasama hamaa keessa akka galanii fi saaminsi qabeenya waajjiraalee isaanii irratti akka godhamee fi sirna diimokiraasii biyya kanaa keessatti kan karaa nagaatiin kan qabsaa'uudhaan beekamu paartiin KFO'dha haalaan kan itti rukutame bara kana akka ta'e gabaasaaleen garaagaraa gabaafamanii jiranii hayyoonni isaanii gurguddoon hooggantoonni ol'aanoon jaraa hidhamanii jiranii akkanumallee kan ABO dabalatee gara biraatiin ammoo qabeenyi hedduun paartilee kana jala akka barbadaa'e dhaabbatni garaagaraa ibsaan baaseeti jira. Gama biraatiin ammoo waa'ee guutiinsa laga Awaashiitiin wal qabatee lammiileen biyya Itoophiyaatuun keessaayyuu warri naannoo Affaariitii fi naannoo Oromiyaatiin wal daangessan 30,000tti kan siqan qe'ee isaaniirra buqqa'anii akka jiranii fi balaa qabeenya guddaa lagni Awaash akka geggeesse taateewwan gurguddaa bara 2012 ta'an keessatti kan lakkaa'amu. Gama biraatiin ammoo sodareen kan abbaa qabeenya Oromootiin kan horatamaa ture kan dinquu dayyaasin horatamaa ture akka guutummaan guutuutti akka barbadaa'ee lolaan itti qabamee haala hin taaneen qisaasa'insi qabeenyaa guddaan akka geggeeffame bara kana keessatti mul'ateeti jira. Kanumaan wal qabatee ammoo rakkoo siyaasaa Itoophiyaa mudate kana
rakkoo siyaasaa amma Itoophiyaan keessa kuufte kanaan gara social crisisitti jijjiirama akka jiruu fi qaccee social crisis gubbaa akka ga'ee jiru yeroo ammaa kana kan mul'isu hiriiroti garaagaraa kan saboonni gurmuu guddoo ta'an lamaan wal cinaa wal afoo dhaabbatanii inni kun humna sirni kun sirna keenya jedhee deeggaree kun ammoo sirni kun ana miidhaa jira jedhee kan itti wal falmanii fi jibbiinsi sabaalle biyya kana keessatti wal jibbiinsi sabaalle biyya kana keessatti akka geggeeffamaa jiruu fi suutuma suutaan gara wal diddaa sabootaatti akka jijjiiramaa jiru sababa mootummaan saba kaan warra kaan of cinaa hiriirsee sirni kun sirna keessan jedhee warra kaan ammoo sirna kun sirna ani ittiin sin rukutu jedhee gocha akkasii harka lafa jalaatiin mul'isaa waan jiruuf keessaayyuu sirni amma mootummaan kun lafarra oolchuudhaaf deemu uummata Oromoo biratti fudhatama kan dhabee fi uummanni Oromoo ammoo sirna kana kan bara hedduu kana dura narratti badii narraan gahaa ture kan godaannisa hedduu narra godhaa ture waan ta'eef ani fudhadhu jedhe yeroo jedhanitti hayyoota Oromoo ittiin hidhuu ittiin dararuu lammiilee biyyattii ittiin arrabsiisuu ittiin diqqeessuu keessayyuu saba Oromoo sirni kun sirna saba Oromoo tuffatu yeroo jalqabaatiif sirna addatti saba Oromoo tuffate ta'eeti kan galmaa'eeti jiru asirratti ammoo sabni ammoo sirni kun sirna kiyya sirna ani ittiin bulu sirna kan aadaa kiyya qofa kan amantaa kiyya qofa naa guddisu jedhanii itti amanan ammoo faallaa uummata Oromoo guddicha kana dhaabbatanii yeroo itti ba'anii hayyoonni Oromoo haanuu ajjiifaman haanuu fannifaman yeroo itti jedhanii ifatti mul'atee fi Itoophiyaan yeroo ammaa kana qaccee social crisis akka gaa jirtu dhaabbataaleen garaagaraa gabaasanii jiru gama biraatiin ammoo imbaasonni Itoophiyaa gurguddoon biyya gurguddoo keessatti biyya akka Jarman biyya akka Ameerikaa biyya akka Ingilaand biyya akka Niizerlaand keessatti mormii ummataatiin saansamaa akka jiran fi waldiddaan lammiilee gama kaaniin ammoo yoo hawaasni Oromoo guddaan kun bahee imbaasota kana cufee ka'u mootummaan aangoo isaa dheereffachuuf jedhee saba wal kabajee waliin jiraatu kan walirraa fuudhee jiru kan afaan walii dubbatu kana kan aadaa walii biku kana walitti buusuudhaaf inni kun yoo dhaqee mormu inni kun immoo gama deeggarsaatiin bahee social crisisiin guddaan biyya kana keessatti akka uumamuu fi saboonni sablammoon akka wal shakkan akka wal jibban tokkummaa biyya kanaa uuma adoo jedhu mootummaan gara diigumsa biyyaatti imalaa akka jiruu fi biyyattiin tun social crisisii guddaa keessa akka seentee fi gama biraatiin immoo kufaatii dippiloomaasii guddaa keessa Itoophiyaan akka seente kan mul'isu seenetoroonni Ameerikaa 20 ta'an yeroo jalqabaatiif mootummaa Itoophiyaa irratti mormii dhageessaniiti jiru deeggarsa saba cunqurfameef mul'isaniiti jiru gama biraatiin ammoo kufaatii dippiloomaasii kan sirriitti kan mirkaneesse dhogganni doolara Ameerikaa miliyoona 130 kan ta'e kan mootummaan Ameerikaa gama kanaan deeggarsa Itoophiyaaf godhu kan hir'iseef birrii Itoophiyaatti yoo shallagame gara birrii biliyoona 4.9tti kan siqu Itoophiyaan sababa kufaatii dippiloomaasiitiin akka dhabdee fi yeroo ammaa kanatti Itoophiyaan sirna dippiloomaasii walitti dhufeenya biyyootaa kan heera irratti hundaa'e yookiin immoo kan faayidaa irratti hundaa'e geggeessaa akka hin jirree fi kan namni tokko fedhiidhaan hoogganaa biyya tokko waliin walii galee geggeessu waan ta'eef bu'uuraa fi yookiin immoo kan dookimentii kan hin taane kan akkanumaan namni tokko lafaa ka'ee mootii biyya fedhee walii yookiin hoogganaa biyya fedhee tokko walii galee akka walii galtee biyyoota lamaaniitti kan laaqamuu fi faayidaa irratti walitti dhufeenyi hin hundoofne keessaa fakkeenyaaf amma walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jiru walitti dhufeenya mootota lamaanii yookiin hooggantoota mootii ta'anii jiraachuu lamaan qofa ta'uu kan ragaa ba'u fakkeenyaaf uummanni Tigraayitii fi uummanni Eertiraa yeroo kana kan wal cinaa dhaabbu wal cinaa jiran ka afaan tokko dubbatan ka aadaa tokko dubbatan hanga ammaatti akka waliin agarreef torbee tokko yookiin torbee lama kan hin caalle kan bu'anii walitti maratan ta'u sababa hooggansi lamaan fedhii kanaan agarsiisanii fi walitti dhufeenya isaanii qofa waan barbaadaniif uummanni lamaan akka wal dharra'u hanga ammaatti kan taasifame keessa kan akka tokkotti kaafamu mi'atillee waan sibira jiru kaasiiti waan nabira jiru ammoo deebinee kan kaafamu bal'aadha yaada bal'aadha kan kaaste keessumaayyuu bara kana keessatti wantoonni an kaasuu barbaadu keessaa yeroo diiyaasporaan Oromoodhaa qabsoo itti finiinse jechuun ni danda'ama diiyaasporaan Oromoodhaa biyyoota addunyaa adda addaa jiran bal'inaan yeroo itti baay'ee sagalee isaa yeroo itti dhageeffataa jiranii fi biyyoota akka Ameerikaa keessatti Minisootaa keessatti yeroo bal'inaan diiyaasporaan Oromoodhaa qindoominaan akkuma itti kaaste hojiin dippiloomaasii biyya kanaa akkaataa itti kufe keessaa kan agarsiisu hojii guddaadha jechuudha yeroo kana bara kana jechuudha haaluma wal fakkaatuun biyya keessatti akkuma itti jalqabarraa kaasuu yaalte yeroo Oromummaan itti balleessuudhaaf guutuun guutuutti sadarkaa federaalaatti itti labsame jechuun ni danda'ama yeroo namoonni naatoo Oromoo qaban yookiin maalummaa Oromoodhaa dubbachuu danda'an eenyummaa Oromoodhaa dubbachuu danda'an kanneen barbaadamanii mana isaaniitti barbaadamanii mana hidhaatti itti darbatamanii fi yeroo Oromiyaa bal'aa keessa jechoota Oromoodhaayyuu guutumaan guutuutti sadarkaa federaalaatti labsii itti labsamee akka badu gochoon itti godhamanii fi qaamonni ati jalqabarra akkuma kaasuu yaalte
maqaa tokko tokkotti moggaasanii jechoota akka baandaa yookiin ergamtuu qaama tokko yeroo ittiin jedhaa turanii fi yeroo bal'aa uummanni Oromoodhaatti dararfame akka ta'edha. Barri 2012 kun seenaa Itoophiyaa keessatti ammoo yeroo as deemine dhukkubni COVID kanaan wajjin wal qabatee dhukkubni COVID kun biyya Itoophiyaa kana keessatti bara kana keessumaayyuu si'a bal'aadhaaf mana yeroo ibsi bal'aan yookiin ibsi 110 ol ta'e mana fayyaa Itoophiyaa yookiin Ministeera fayyaa Itoophiyaatiin itti kenname akka ta'edha kun yeroo jalqabaatiif jechuudha kun ibsa bal'aadhas jechuun ni danda'ama. Ibsa guddaadha. Ibsa gara 121 oliiti kan Ministeera fayyaa Itoophiyaatiin yeroo gara garaatti kan baafame. Kun seenaa biyya kanaa keessatti ibsa guddaa jechuun ni danda'ama akkasitti ibsa irra deddeebiidhaan ba'ame ta'ee galmaa'ee jira. Yaa baay'ee jedhamee galmaa'us ni danda'a. Kan ma wajjin wal qabatee biyya keenya keessatti akkuma addunyaa adda addaatti yeroo taphni kubbaa miilaa guutumaan guututti itti dhaabbate jechuun ni danda'ama. Biyya keenya keessattis akkasumas akkuma biyya keenyaatti kubbaa miilaa guutumaan guututti yeroo itti cufamee fi taphni kubbaa miilaa kallattii makamiinuu biyya kana keessatti yeroo itti dhaabbate bara kana jechuun ni dandeenya. Namoonni bal'inaan walirraa akka siiqanii fi manas yeroo dheeraadhaaf akka tursiifaman bara godhame keessaa barri kun bara isa jalqabaa jechuun ni danda'ama jechuudha. Sababa dhukkuba kanaatti wajjin wal qabatee namoonni bal'aan yookiin namoonni baay'een yeroo mana itti turan sa'aatii dheeraadhaaf yeroo isaan ittiin mana turan akka ta'edha barri kun kan kaafamu. Gama biraatiin walitti deeminsi yookiin hawaasummaa jireenya hawaasummaadhaa bal'aan yeroo bara kana keessatti adda cite. Bara 2012 keessatti walitti dhufeenya hawaasa jidduu jiru hawaasni tokko gara hawaasa tokkootti deemu namni tokko gara nama tokkootti deemu baroota jiran keessaa bara kana keessatti bal'inaan akka adda cite kan kaafamu. Gama biraatiin sababa dhukkuba COVID kanaan hawaasummaa irratti dhiibbaa geessa keessaa inni biraa barnoota wajjin wal qabatee manneen barnootaa guutumaan guututti akka cufamanii fi barattoonni eebbi barattootaas akka gaaga'ame yookiin akka hafe bal'inaan kan ta'ee fi barattoonni yuunivarsiitii bal'aan kan mana isaaniitti itti deebi'an kanuma wajjin wal qabsiisee bara kana keessatti bal'inaan jechuudha barattoonni kutaa 8 fi kutaa 12 kutaa 11 osoo qormaata fudhatin yeroo itti aanu achi akka darban yeroo ministeera fayyaa biyyattiitiin itti ta'e bara kana keessatti jechuun ni danda'ama. Mee ce'umsa booda deemnee taatee biyya alaatti darbuun dura ka biyya keessaa yoo qabaate itti fuufiti kan biyya alaa bal'inaan haasa'u. Ayyee ulfaadhu waan na biratti kan keessa dabalu tokko biyya Itoophiyaa tana keessa sarbamiinsi mirga dhala namoomaa sadarkaa bifa kanaan dura hin baratamneen guddaa akka ta'e dhaabbataalee mirga namaatiif falman kan akka Human Rights Watch Itoophiyaatti illee dhaabbanni komishinii mirga dhala namoomaa akkanumallee amma Amnesty International illee dhiittaan mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif kan koor eriyaa irra ga'e jedhameeti kan namoonni bifa salphaa ta'een itti ajjeefaman jechoota xixiqqoodhaaf namoonni lafaa ka'amanii itti ajjeefaman reeffi namaa akkanumatti akkuma daggala keessa ciisetti argamu jedhameeti kan qaamni nama kana ijjeesillee yeroo tokko kan hin ifamne ta'ee kan itti hafe keessaayyuu godinaalee akka Wallaggaa Oromiyaa keessatti jechuudha godinaalee akka Wallaggaa Gujii lamaan Boorana akkanumallee Harargee Arsii fi Shawaa Kaabaa keessatti duuti lammiilee akka malee akka baay'atee fi keessattuu godinaalee akka Gujii fi Wallaggaa keessatti namoonni ajjeefamanii karaarratti akka gatamaa jiranii fi akkanumallee lubbuun namaa lammiiluun biyyuma keessattiyyuu baratamaa akka ta'ee fi duuti lammiilee baratamaa akka ta'ee fi waan haarawaatti akka hin lakkoomnee fi akka namoonni du'aaf rifachuu akka dhiisanii fi namoonni sadarkaan du'aan lubbuu namaatiif kennan diqqa akka ta'e kan itti mul'ate ta'eeti kan akka galmaa'otti kan ka'uu danda'u kun immoo kan fide waldiddaa mootummaa federaalaatiif yookiin mootummaa paartii biyya hoogganaa jiruutii fi akkanumallee ammoo waraana adda bilisummaa Oromoo jidduu jiruun lammiileen gaaga'amas lubbuu cimaa keessatti kufaa akka jiran kan kaase keessaa isa tokko ta'aniiti jiru. Gama biraatiin ammoo wantoota namoota hanga amma lubbuun isaanii darbaa jirtu kanaaf mootummaan itti gaafatama qaama kenneefillee hin qabu ofiisaatiifis hin fudhanne lubbuleen lammiilee bifa salphaa ta'een darbaate jiri. Mormiin ammoo dubartoota hangafa kaafnee ture fincilli dubartoota Oromoo yeroo jalqabaatiif ba'ame kan kallattiidhaan gudeeddiin biyya kana keessatti haala malee akka cimee fi dubartoonni Oromoo ba'anii ammoo gudeeddiin nurraa haa dhaabbatu jedhanii kan itti falmanii fi kabajni dubartoota kan Oromoo keessatti sirna dimokiraasii gadaa keessatti illee kan kabaja guddaa olaanaa dubartiidhaaf kan kennamu sun akka mulqamee jiruu fi mootummaan mirga dubartoota Oromoo sarbee mirga hayyoota Oromoo illee ittiin cabseeti dubartoota Oromoo waraana mootummaatiin gudeedamaa akka jiran dubartoonni afaan isaaniitiin ba'anii kan yeroo jalqabaatiif mormii itti godhanii fi qaama humna hin qabne kana qaama ammoo sagalee isaa akka gudeeddiin irra hin geenneef keessaayyuu dubartoota hayyoo hawwan Oromoo shamarreen qarreewwan Oromoo obboleewwan humna waraana Itoophiyaa haadholii humna waraana Itoophiyaa haadholii humna adda Oromiyaa obboleewwan humna waraana Itoophiyaa humna adda Oromiyaa kan ta'an kanarratti mootummaan tarkaanfii humnaa fudhataa akka jiruu fi guyyaa har'aa hanga istiidiyoo kana seenillee asitti dubartoonni bifa adda ta'een mootummaa mormaa akka jiran kan itti galmaa'e barri 2012 kun bara
qarree fi dubartoota Oromooti jedhamee akka galmaa'ullee kan nama godhuu danda'uu fi diyaaspooraan Oromoo ammoo mootummaa biyya keessa jiru bifa adda ta'een mormaa akka jiruu fi salphina guddaa mootummaa Itoophiyaaraan gahaa akka jiru karaarra bulaa akka jiru mootummoota addunyaa waltajjiiwwan addunyaa gurguddoo biratti fudhatamummaa mootummaa Itoophiyaa diqqeessaa akka jiran diyaaspooraan Oromoo akkuma jalqaba ba'anii deeggaransan ba'anii murmanii mootummaa kana sadarkaa dhumaatirra akka geessisanii jiranii fi mootummaan ammoo wanta kana akka hin uumamnetti yaadee fakkeenyaaf filannoo naannoo Tigraayitti gaggeeffamurraa manni marii federeeshinii guyyaa kaleessaa kan jedhe keessaa tokko kan fudhachuu dandeenyu filannoo naannoo Tigraay kan akka hin gaggeeffamitti kan jedhamee fudhatamee fi ofii isaatiif ammoo lammiilee ajjeesaa jiru kanaan akka ijjeefamanitti akka ilaalaa jiru hayyoon hedduun kan barreessanii fi gama biraatiin ammoo kan dabalamee kaafamuu danda'u bara 2012 kana keessatti mootummaan Itoophiyaa maqaa sobaatiin miidiyaa qofaan biyya kana hoogganaa akka jiruu fi kiiloo 4 taa'ee maqaa sobaatiin fakkeenyaaf guyyaa har'aatti kan godhamaa jiru guyyaa araaraa jedhamee kan godhamaa jiru guyyaa dhiifamaa jedhamanii lammiileen walitti jiganii kan walii ho'ifataa jiran gara baha Oromiyaatti garuu lammiileen rasaasaan akkanumatti lafa harcaa akka jiran hayyoon hedduun kan kaasaa jiranii fi mootummaa diraamatiki ta'ee fi mootummaa iskiriptii qofaan beekamu ta'ee akka galma barri kun kan godhame keessa hojii isaatiin kan jennu kana baay'ee yeroo kaafnu as keessatti kan kaasuu dandeenyu inni guddaan dhumaatiin lammiileetiif dantaa mootummaan akka hin qabnee fi Finfinnee qofa keessatti paarkiiwwan tokkummaa biyya san keessatti hojjetaman qofa keessa ta'anii hayyoota warra akka sheekotaa fi warra akka qeessotaa of cinaa hiriirsanii namoonni hayyummaa siyaasaa qaban mana hidhaatti akka galanii jiranuu fi warri dhimma amantaa irratti ogummaa qaban ammoo fi kan akkanumallee ogummaa siyaasaa guddaa hin qabne mootummaa kana gorsaa akka jiranuu fi cinaa hiriiranii biyya tana badiidhaaf dhaqqabsiisaa akka jiran ta'e kan itti galmaa'u keessaa isa tokko akka ta'ee fi diraamaan biyya kana keessatti hojjetamaa jiru dhuma akka hin argatanii fi guyyaa har'aa kanattillee guyyaa dhiifamaati jedhamee waraana adda ammoo baha Oromiyaatiif giddugala Oromiyaatti bobbaasanii hawwan Oromoo Arsii hawwan Oromoo Harargee ajjeesaa maal hanga ammaatti akka jiran osoo hawwan Oromoo ajjeefamaa jiranii dhiifama jedhanii barqaamee kan ammoo akka dhiifamaatti qabanii gama biraatiin ammoo bara 2012 kana dhiifamaan akka irra darbaniitti godhanii ajjecha bara 2013 illee qophaa'aa akka jiran ragaa katti ba'an ta'ame. Tole boru osoo idil addunyaatiin dabarin dura laga Awaash wajji wal qabsiisee daayirektari keenya haala laga Awaash yeroo kana irratti jiru kan nu biraan ga'u ta'a isas daawwataatiin kan walitti dhufne jechuudha balaa guddaa lagni Awaash bara kana geggeesse maal akka ta'ee fi maal akka fakkaatu daawwannee dhufna jechuudha. Akkuma beekamu akkuma argaa jirru kana yeroo ammaa kana lagni Awaash bal'inaan jechuudha lubbuu lammiilee baay'ee kan itti galaafatee fi namoota baay'ee kan itti buqqisee fi qabeenya isaanii irraa kan buqqisee fi yeroo mootummaan durseetti qophaa'u dhabuudhaan lubbuun lammiilee baay'eedha itti dararamaa jiran akka ta'edha kan daawwataatti jirru lagni Awaash akkanatti guuteen beeku seenaa biyya kanaa keessatti lubbuun lammiilee baay'ee qabeenyi baay'een yeroo itti harcee fi manneen baay'ee yeroo itti qisaasa'e akka ta'edha kan argaatti jirru kun walumaa galatti waan mootummaanis ta'ee qaamni hawaasaa kamiidhaa itti birmatee gochoota kana jalqaba yookiin osoo taatiin kun raawwatamin dura furuu qabu ture haa ta'u malee osoo kan ilaalin osoo ittiin hojjetamin akkanatti hafuu isaatii wajji wal qabatee lagni Awaash bara kana bal'inaan lubbuu lammiilee bal'aa akkanatti akka galaafataa jiru kan itti daawwanne jechuudha seenaa biyya kanaa keessatti gama faallaa kanaatiin ammoo lagni Haromaayaadhaa kan waggoota baay'eedhaaf gogee ture yeroo itti deebi'ee fi yeroo itti mul'atudha haa ta'u malee kan amma daawwataa jiru kun laga Awaashidha lagni Awaash bara kana godinoota Affaar fi Oromiyaa Shawaa akkasumas Arsii keessatti bal'inaan balaa guddaa akka geggeessedha kan daawwataatti jiru boru yaada tokko. Wanni dabalu keessa inni tokko fakkeenyaaf taateewwan gurguddoo biyya kana keessatti taa'amaa jiran keessa kana laga Awaash kan viidiyoodhaan akkanumallee ragaa qabatamaan daawwattoota keenya biraan kan gabaa jirru kun waan gaarii ta'eeti garuu guyyaan phaagomoota hafan keessatti taateewwan gurguddoo addunyaa kana keessatti ta'an ragaa qabatamaa waliin akkanumallee ammoo maxxansaalee garaagaraa waliin qabannee kan daawwattoota keenya biraan geennu ta'a kaafne kana keessaa gama biraatiin ammoo laga Awaash kanaan wal qabatee viidiyoo isaatu amma hin jirre malee waan qabeenya guddaa laga Sodaree irratti akka ga'ee fi hayyoota hedduudhaan mormiin akka godhamaa jiruu fi abbaan qabeenya laga Sodaree riizortii Sodaree kunillee biyya keessa akka hin jirree fi sababuma shirri garaagaraa irratti dalagamaa turan biyya keessaa akka bawan kan hayyoon hedduun dubbataa turanidha. Gama biraatiin ammoo televezyiinii Waaltaa fi televezyiiniin Faanaadhaa waloodhaan ta'anii yeroo itti dookumenteerii irratti hojjetaa turan kan yaadatamu yoo ta'u lagni yeroo amma kanatti Sodareenillee bishaan guutumaan guutuutti liqinfamee akka jiruu fi qabeenyi guddaan achitti barbadaa akka jiruu fi yeroo kanatti abbaa kanaa namni jedhamuunillee dhabamee miidhaan qabeenyaa guddaan dhaqqabama akka jiru kattiin hubannee fi gara biraatiin ammoo gara boodaatti yookiin guyyaa biraatiif ammoo kan waliin dhufnee kan daa'annu ta'a jechuudha. Taateewwan akka kanaa kan qabannee dhiyaannu ta'a jechuudha.
Tole boru galatoomii amma kabajamtoota daawwattoota keenya ammas kan daawwataa turre kun laga Awaash balaa inni biyyarraa geessaati ture amma kallattimaan gara biyya alaatti dabarree taateewwan gurguddaa akka addunyaatti bara kana keessumaayyuu bara 2020 yookiin bara 2012 kan raawwataman kan wajjin ilaallu ta'a mee siraa eegaluma haa eegalu. Tole ani eegala mee biyya kana keessatti biyya addunyaa keessaa fakkeenya bara kana ji'a ammajii irraa yookaasne ji'a ammajii keessa Hong Kongitti yeroo lammiileen bal'aan qabsoo yookiin fincila mootummaa Chaayinaatti wajjin geggeessaa turanii fi lammiileen 1 million people yookiin lammiileen miliyoona tokko ta'an yeroo qabsoo itti geggeessaa turan akka ta'edha bara kana kan beekamu haaluma wal fakkaatuun ji'a ammajii keessa balaa guddaa addunyaa kanarra ga'e keessaa isa tokko biyya Awustiraaliyaa keessatti yeroo bosonni Viktooriyaadhaa gubachuudhaan lubbuun bineensota 500,000 ol miliyoona 500 dhifama lubbuun miliyoona 500 ol ta'e yookiin bineensota miliyoona 500 ta'an yeroo itti lubbuu isaanii dhaban haaluma wal fakkaatuun yeroo state of disaster yookiin yeroo labsii balaa jedhameeti kan Awustiraaliyaa keessatti bara kana kan itti labsame haaluma wal fakkaatuun gama biraatiin muummeen yookiin jeneraalli Iraan kan ta'an Qaasim Suleemaaniin bara kana keessa kan Ameerikaadhaan ajjeefame jechuudha. Sirna awwaalcha isaa irratti ammoo yoo diqqaate lubbuun lammiilee 56 akka du'anii fi lammiilee 200 ol ta'an akka madaa'anidha bara kana keessa jechuudha. Bara 2012 kana keessa haaluma wal fakkaatuun guyyaa gurraandhalaa keessa ammoo weerarri vaayirasii koronaadha yeroo jalqabaatiif Chaayinaa keessatti itti mul'achuu yookiin argamu wajjin wal qabatee biyyoota addunyaa bal'aa keessatti yeroo itti tamsa'ee fi dhukkubni kun weerara dhukkuba balaa guddaa yookiin hamaa dhukkuba weeraraa jedhamee bara kana keessa yeroo itti bahee haaluma wal fakkaatuun guutumaan guututti dhukkuba kana wajjin wal qabsiisnee lubbuu lammiilee 26,000 olitti miliyoona 26 olitti dhifama miliyoona 26 olii hamma istiidiyoo kana seeneetti akka galaafatamedha bal'inaan kan kaasne gama biraatiin ammoo baruma kana keessa yeroo jalqabaatiif pirezidaantiin Raashiyaadhaa Puutiin jechuudha Puutiin yeroo jalqabaatiif nama dhukkuba vaayirasii koronaatiif qoricha arganne jedhanii yeroo kana bara kana keessa yeroo itti labsan haaluma wal fakkaatuun ji'a ammajii ji'a hagayyaa 13 keessa jechuudha taatee dhiyoo kanaa keessaa yoo fudhanne Israa'elii fi United Arab Emirates yeroo jalqabaatiif yeroo sadaffaadha jechuudha yeroo waliigalteen biyyoota Israa'eliitii fi biyyoota Arabaa waliigaltee sadaffaa ta'eeti yeroo jalqabaatiif yeroo isaan itti waliigalanii haaluma wal fakkaatuun gama biraatti yoo dhufne hagayya 28 irratti yoo kaasne immoo yeroo jalqabaatiif Jaappaan Prime Minister kan ta'an Shin Abeen namni waggaa dheeraadhaaf Jaappaan bulchaa turan yeroo dhukkubsatanii aangoo isaanii irraas bara kana keessa itti ka'an jechuudha haaluma itti dabaluudhaaf baruma kana keessa yoo fudhanne yeroo bara kana keessatti Luxembourg biyya addunyaa jiran keessaa biyyoota jiran keessaa yeroo jalqabaatiif bara kanatti biyya tajaajila tiraanspoortii yookiin tajaajila konkolaataadhaa bilisaan akka deemu taasiste jechuudha biyyi kun biyya Awurooppaa keessatti biyya argamtu waan taateef biyya uummanni isiis hammana guddaan taane haa ta'u malee biyya uummanni isiis lakkoofsaan diqqaadha yeroo jalqabaatiif biyyoota jiran keessaa biyyoota addunyaa jiran keessaa biyya yeroo jalqabaatiif tiraanspoortii bilisa itti taasifte taatee bara kana keessa galmoofteeti jirti odeeffannoo biraatiin bal'aan jechuudha Black Lives Matter movementiin waraansa gurraachotaa yeroo jalqabaatiif erga George Floyd du'eeti as eegalee jechuudha ajjeefameeti as kaasee yeroo jalqabaatiif Ameerikaa qofa keessatti iddoowwan 550 ol ta'an keessatti bal'inaan namoonni bal'aan yookiin namoonni hedduu ta'an hiriira yoo itti ba'anii fi seenaa Ameerikaa keessatti qofa osoo hin taane seera Afrikaa keessattis keessumaayyuu asiin dura cunqurfamaa yookiin cunqursatoota namoota gurraachaa kan ta'an siidaawwan isaanii kanneen itti ijaaramanii turan Awurooppaadhaa kaasee hamma Ameerikaatti yeroo itti jigee fi yeroo biyya keessaa itti barbadaa'edha barri kun jechuudha. Biyya keessaallee kan jiran irratti qeeqii guddaan kan itti ka'e. Kan itti ka'edha. Bara kana keessumaayyuu Black Lives Matterin yoo fudhanne bal'aa sadarkaa bal'aatti kan geggeeffame biyyoota Ameerikaa qofaa miti Awurooppaa keessas dhufee Ingilaandi keessatti siidaan namoota ciccimoodhaa kanneen bara durii keessa jechuudha bara sirna yeroo bara daldala garbaa keessatti yeroo daldala garbaa san namoota baay'ee biyyoota adda addaa biyyoota Afrikaadhaa fe'amanii gara Awurooppaatti geggeeffamaa turan keessatti yeroo sanitti lubbuun lammiilee baay'ee irratti namoota taphataa turan siidaan isaanii dhaabbatee kanneen itti ture biyyoota Ameerikaa qofa osoo hin taane Awurooppaa keessattis yeroo itti siidaa isaaniis guutumaan guututti itti jissan jechuudha bara kana keessatti yoo kaasne kun barri kun guutumaan guututti baroota Afrikaan akka Martin Luther King isa duraa sanitti gadi bahee
sagalee isaa kallattii baay'eedhaan itti dhageessifataa turee fi taphattoonnis yeroo gama kubbaa miilaatti dirree keessatti yeroo uffata akkasii yookiin Black Lives Matter jedhanii qabatanii itti seenaa turanii fi seenaa Ameerikaa keessatti seenaa addunyaa keessatti isa guddaa kateedha bara kana jechuudha. Ayyee ulfaadha anillee waan biratti jiru kan kaasuu ni danda'a. Fakkeenyaaf ati kan kaasite keessaa weerara dhibee kooroonaa vaayirasiitiin wal qabatee dhiibbaawwan dinagdee hawaasummaatii fi akkanumallee ammoo kan siyaasaa biyya kana keessatti yookiin akka addunyaatti kan dhufanirra kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf ogeessi dinagdee tokko akka jedhanitti namoonni biiliyoona walakkaa ta'an addunyaa kanattirraa sababa dhibee weerara COVID-19 kanaan akka hiyyoomatuu hin oolle shakkii qaban ibsaniiti jiru. Gama biraatiin ammoo namoonni persentii kan 7 hin caalle rakkina dinagdee kun gara rakkina fayyaa idil addunyaatti fiduu akka danda'u. Fakkeenyaaf rakkinni dinagdee kan hiyyummaa namoota 500,000 ta'anitti kan namoota hanga biiliyoona walakkaa kan ta'an dhibee COVID-19 weerara kanaan hiyyoomatuu danda'a kan jedhe keessa eega hiyyummaan sun damma afaan si qabee boru damma afaan si qabee jedhamu Oromoo mee walitti deebina isaa coomsaa dhageeffanna jechuudha ammas bakkuma jirtanitti nu faana taasisan jenna.